Qoy oorotaa gurbaan ni Mu'aaz jedhamu ni nashiidaa baasu sun muuziqaa baasuu samaaf natti hin himne isin. ሚስጥራዊው ደብዳቤ ለኔ ላክሽው ሰው Gurra kooti moo mucaadhumatu iyyuu baasaa jira amma? Oorotaa maa inni kun editingiidha miti? Editingiidha yoo ta'e malee mucaan kun baasuu hin danda'u. Qoraan Gurbaan ajjeesaadha. kun immoo maal jedhaa jira? Allaahun ajjeesaadha. Yesus fayyisaadha. Wangeelli fayyisaadha. Wangeelli mo'ataadha. Quraanni hin kufa. Wangeelli itti fufa. Gareen shahaadaa hin kufa. Garee wangeelaa itti fufa. Wangeelli addunyaa dhaale. Allaahuuf quraanni salphate. Alaabaan wangeelaa Namichi kun amantaaf amantaa walitti buusee ofii isaatii giiftii yookaan kadhaa isaatiif akka isaaf mijatuudhaaf malee amantii sanaaf yaadee dubbataara akkan seenu. Jarri amantii keenyaaf dubbataara jettanii ashqaabbaxxanu dhaaba. Dhugaa rabbichaa kun amantii musliimaarra isin iyyuu kan balaaleffachuu qabu waan kana. Gurbaan kun duraan amantii islaamaa keessa ture. Amma immoo gara amantii wangeelaatti deemee jira. Amantii wangeelaa sana ol qabuudha yookiin amantii wangeelaa sana bareedina isaa mul'isuudhaaf amantii islaamaatti koo bu'uun isin barbaachisu. Quraanatti bu'uun sin barbaachisu. Amantii isa qabatte sana akka barbaaddetti ol qabuu hin dandeessa. Garuu amantii islaamaatti maaltu si fide? Maaltu si fide? Amantii islaamaatti gara kanatti maaltu si fide? Eh? Maa inni kaa? Maa inni? Adaraa rabbichaa bareechitee hin libsatin. Yeroo akka kana bareechitee libsat yoo akka allaattii hawaarra jette hin beeknu nu. Bareechitee hin libsatin amma. Dhugaa rabbicha akka Oromiffan dubbanne. Akka Oromiffan dubbanne laba kan sitti hime akka Oromiffan dubbanne. Ijji kuttullee boolloon ijaa hin kuttu. Rabbi rahmata haa godhuufi hundi keenya akhiraa haa dalagannu immoo. Ee hundi keenya akhiraa haa dalagannu. Booddeen teenya asumaaf teenya laa. Na harka inni gartaami. Hundi keenya asumaaf teenyaa jechuudha. Namni kun garuu akkamitti isa dandeessise anaa waan akkasii harkaan qaba. Maa inni inni harkaan qabde maa inni abbaa koo qodaa ijoolleen ittiin taphatanu miti. Du'aa nama harkaan qabaa jirta. Jaanii hundumti keessanuu hin beektu jedhee yaada. Bulchiinsi magaalaa Direedawaa akkasiin qabamtu godhee qabsiisee jira. Yeroo ammaa kana keessa akka kanaan jiru jarri lamaan Joon Daani'elii wajjin jaalallee walii akka turan beektu hundi keessanuu. Garuu maal jettee akka hidhamte garuu beektu gatii kana jetteef. እዛ ሺ ነው የሚለብሱት። ለምንድን ነው ማለት ለምንድን ነው የምትጠይቀኝ የሚሉ ችኮች ናቸው። ገባ ለምን እጠይቃለሁ አይነት አልገባችሁም እናንተ ፋራዎች። ጃኒ ገብቶናል። እኔ እና ጃኒ እኮ ድሬዳዋ አብረን ነበር፣ ግን አልተገናኘንም አንድ ቀን። Kana jetteetti wanti siin jette gara Oromiffaatti deebisuudhaaf baay'ee nama illaa isaa garuu jarri isiniif gale isiniif galeera jarri isinii gale koomantii irratti barreessaa jarri isinii hin galle immoo koomantii irra galaatee dubbisa. Kana jettee mucaan kun amma to'annaa seeraa jala galtee jirti. Garuu ijoollee isiin duraan utaalaa, ijoollee isiin duraan taphataa, ijoollee isiin duraan akkam ta'a ጓደኛን ሲሞ maal jedhaa jiru? ሰላም ጉርባ ውድ ከነ የሀገሬ ቤክቱኒ? ልጆች እንዴት ናችሁ? የዛሬው ቪዲዮ ጉርባ ከነ እንግዲህ ቤክቱኒ? ለድሬዳዋ ከተማ መስተዳደርና ለፍቅር ህዝቦቿ ነው ማለት ነው። ጓደኛዬ ጃኒ ከዚህ በፊት ላይቭ ላይ በነበረ ትንሽ የአፍ ወለምታ ምክንያት ጥፋት አጥፍታ ነበር ማለት ነው። ሁላችሁም የድሬዳዋ ህዝቦች ያው የምናውቃችሁ በፍቅር በየዋህነታችሁ ነው። ከዚህ በፊትም ከጃኒ ጋር መተን ያሳያችሁን ፍቅርና እንክብካቤ መቼም ማይረሴ ነው ማለት ነው። ስለዚህ እባካችሁ ሁላችሁም ጃኒ ላይቭ ላይ ባደረገችው ነገር አጥፍታለች። ያው ጥፋቷንም አምነን ተቀብለናል። ሁላችሁም የድሬዳዋ ህዝቦች ይቅርታ እንድታደርጉላት ስል በትህትና እጠይቃለሁ። ያው እንግዲህ ላይቭ ላይ ስትጫወት ቀጥታ ስርጭት ስለሆነ የአፍ ወለምታ የሚያጋጥም ነገር ነውና እባካችሁ ከልቧም እንዳላለችው ክፉ ነገር ማስባ እንዳላለችው ሁላችንም እናውቃለን። ስለዚህ የድሬዳዋ ህዝቦች ከልባችን ይቅርታ። እንዴት ናችሁ? ዛሬ የምገኘው እንግዲህ ድሬዳዋ ነው። ሁላችንም ስለ ጃኒ ሰምተናል። የተፈጠረውን ነገር እናውቃለን። አውቃለሁ ቪዲዮ post ለማድረግ እንደቆየሁኝ፣ ቪዲዮ post ለማድረግ የቆየሁት ስላልተመቸኝ እናም ደግሞ ከሚዲያ ውጪ ባለው ነገር እያገዝኳት ስለነበረ ነው። እናም ለተፈጠረው ነገር የድሬዳዋን ሕዝብ በጣም በጣም ይቅርታ መጠየቅ እፈልጋለሁኝ። ከዚህ በፊት ድሬዳዋ መጥቼ ነበረ። የተለየ እንክብካቤና ፍቅር ነው የሰጡኝ። አሁንም ደግሞ ድሬዳዋ ነው የምገኘው። ወይ ድሬ፣ ወይ ድሬ፣ ወይ ማሩ፣ ወይ ማሩ፣ ወይ ድሬ፣ ወይ ድሬ። Akka kanaa jedhanii uummata jaallatamaaf uummata jaalalaan beekamu dhiifama gaafataa jiru. Uummanni kunis immoo keessummoota isaatiif jaalala ni agarsiisaa ture. Ammas jaalala isaa kana dhiifama isaatiin nu agarsiisu jenna. Xoorutaa dheengadda viidiyoo wayii isinitti agarsiisee ture. Viidiyoon sun maal inni beektu? Mucaa bareedina isiitiin akka addunyaa irratti lammaffaa baate, akka Afrikaa irratti immoo tokkoffaa baate jedhamee ture. Viidiyoo kana agartaniitu jedhee nama. Namni viidiyoo sana laale duddubbatti deebi'ee haalaalu. Mucaan kun immoo amma akkasiin Oromoo taate hundi keessanuu beeku. Haa ta'u malee jarri sun maraataa jiru. Mucattii kana kan caaltu akkamitti Itoophiyaa keessa dhibamte jedhan balaa rabbii buusaa jiru. ቆም ቆም ስትሰራ የነበረች ኦሮሞ ናት እየተባለ ነው። እሷ ዘመድ ልጅቷን አሁን በደንብ ዘቅዝቀን ስንረግጣትና ስናቆሽሻት ጉዷን ሁሉ እናመጣለን። ከአፍሪካ እንዴት ልትሆን ቻለች? ከዓለም እንዴት ሁለተኛ ልትሆን ቻለች? እንዴት ነው? Hinaaffaa kana ilaalaa dhugaa rabbicha hinaaffaan yeroo nu keessa galu rakkina guddaa nutti uumaa deema. እሷ ሳትሆን ዶላሩ። እኔ research አድርጋለሁ። አሁን 22 ላይ ቆም ቆም ስትሰራ የነበረች የወለጋ የእንትና የአርሲ ተወላጅ ናት እየተባለ ነው። Website ወንድማችን የዳልቻ ናት ነው እያለ ነው። እሱም መረጃ ካለ Garuu immoo mucaan jaraa dhumti jara bara taa'ee nu arrabsaa ture sun immoo gara jaraatti deebi'ee jara arrabsaa jira. በኦሮምኛ "Akkam bulte, nagaa bultan" እያለች መጣች ልጅቷ። ምን ልትሆን ነው? ቆንጆ አይደለችም ልትል ነው? ቆንጅናዋን ልትወስደው ነው? እንደ ኢትዮጵያዊነት ውበት አለ። በዘር ቀይራችሁት ደማችሁ ፈላ እንጂ እኮ በሩጫ ጊዜ የኦሮሞ ልጆች ሲያሸንፉ "ኦ፣ ኢትዮጵያ አሸነፈች" ትላል። እዚህ ጋር መጣ ደግሞ "ኦሮሞን አልፈልግም" ትላል። ግራ የገባው ማህበረሰብ እኮ ነው ያለ። ግራ የገባው፣ ምኑን የማያውቀው፣ ምኑን የማያውቀው፣ ዝም ብሎ የሚሄድ ነው። በቃ እንደ በግ የሚነዳ፣ እንደ በግ የሚነዳ፣ በ stress ያለቀ፣ የራሱ life ሳይመቻችለት፣ የራሱን ትዳር፣ የራሱን ልጆች፣ የራሱ ምን አንድ ነገር በስርዓት ሳያሳድግ እዚህ ፖለቲከኛ ነኝ ብሎ ግን ደረቱን ነፍቶ ይመጣል። ምንም ሀሳብ የለበትም። ምንም ሀሳብ የለበትም። የራሱ life እኮ ወረቀት እንኳን የለውም። አሜሪካ ለመኖር፣ አውሮፓ ለመኖር ወረቀት እንኳን የለውም። የራሱን ህይወት ሳያስተካክል ፖለቲካ ስለሚሸጥ፣ ፖለቲካ የኢትዮጵያ በደንብ አድርጎ ስለሚበላ ይመጣና ፖለቲካውን ይነግድብሃል። ፖለቲካውን ይነግድብሃል። ፖለቲካውን ነግዶ ነግዶ አላልቃለው ሲባሉ ነው የምታያቸው። በተለይ የአማራ ፖለቲከኞች መሳቂያ ነው የሆናችሁት። እግዚአብሔር ምስክሬ የአማራ Na akka kana hinaaffaan dhiiga jaraa keessa galee jira. Garuu namichi kun nuuf haaseedhaaf miti. Namichi kun bornoo arrabsuu hin danda'a. Isa laalee miti kan hin haasaa jiru. Shimallis barana waan ta'e jedhee ture. Namni jaallatamoo kabajamoo siin jedhaa jira taanaan si gannazuu fi bar jedheera. Namni jaallatamoo kabajamoo jedhamaa jirta taanaan gannazamaa jirta awwaalamuudhaaf. Anyways, kana Mubaarik immoo maalluun jedhaa jira qoyi. Itti beekameera akkam maraadhu nasi. Maraachuudhuma maraachuu akkam maraataa jiruu fi yoon maraadhe qullaan deemamoo nama na sataru wayii argadhamoo Isin akkan sabaa moo jedhaa malee ani fayyaan bahan seeni. Deemee mana yeroo laalu manni akkuma isin argitan mana shaayii, mana gabaa dhiisi, warra waa bitatee, warra waa bitatee fayyadamu dhiisi. Manni tarii gaaf tokko hiree argatteet godina Jimmaa aanaa 60 magaalaa Gaattiraa dhaquu dandeessa. Centeriidha manni keenya, walakkaa magaalaati. Namni hin beekne jiru. Dur gabaa maal yeroon biyyaa ba'u jechuudha. Amma immoo cufa himaayyuu gadi qabamee cufamee honee, manni nyaataa onee, manni shaayii, manni daabboo onee, yeroon kilaasii maazarii faazariitti dhaqee ol galuu kanan suuraa keessan kilaasii maazarii faazariitti soofaa an akkas akkas jedhee sitti himuu hin danda'u. Nan qaba suuraa duraanii akka jiru onee baqa caccabee maal ta'e maal na dhukkube natti dhagahame baay'ee hagan gala hin gaabbe achi akkuma ta'etti baqa fiigee keessaa ba'ee qabriin gara kam jeen gara sanaan jedhanii suuraa qabrii akkuma Feesbuukii irratti argite deemee yeroo ilaalu natti dhagahame baay'ee. Badaa baqa akka waan yeroon qabrii sana bira deemu waan mazariin isuma dhugumaa. An waan an ta'e beeku malee waan maasanii naanaa sooftu waan raajii wayii ni eege bakka jira miti. Wama tokkottuudhuma wayii qabrii nuti gaafa sana tuna nyaate iyyuu gaabbii ittiin qabu. Waan maasanii bakka ajaa'ibuma akka isii jaalladhu akka isin na jaallattutti waan isin na dubbisteefa. Ani maal jedhes waan ani Mee tasgabbaa'iitiin yaaduma kan kee ibsatuudhaaf. Walumaa galatti nan bahe nas bakka. Achuma qabriirraa yeroo as deebi'u naannoo maaliittan deebi'e akki bon deebi'u hin jireen akkana maraateettan fiigee gara nan baqadhee kanas magaalaadhuma. Biraazarii kun na bira jira. Gara magaalaatti achi gara Aggaarotti jechuudha. Deebi'u hin gara booddee. An duraan ikkoo akkuma ergasii live irratti qaldii wayii qalladaa jirun se'aaraam. Amma garuu dhugaa isaa bu'aa jira. Isin jarri kolfitan garuu isin jarri kolfitan. Oorotaa Mansuuriif Nashidaa bee dhageessanittu. Mansuuriif Nashidaa bee dhageessanittu. አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። አንድ ነሺዳ ለመንሱር ጀማል አዘጋጅቼለታለሁ። ኢንሻአላህ ጥሩ ሆኖ ይወጣልናል ብዬ ተስፋ አደርጋለሁ። አድርሱላት፣ ሼር ዱት አድርጋችሁ። ቢፈትንህ ህይወት በሰው ሀገር ላይ የሰራህ ጥሩ ስራ ይኸው ለዛሬ ሆነህ ቢፈትንህ ህይወት በአሜሪካን ላይ የኢትዮጵያ ጥሩ ስራ ይኸውና ረዳህ። መንሱር አትሸነፍ፣ አላህ ማመን እናት ያደረገችህ ዱዓ ይኸው ደረሰክ። ወዮ ገራኩ ወዮ ገራኩ። ዳፋሪ አገኝተህ ነበር አልሆነላትም፣ ይኸው ላገርህ መንሱር አትሸነፍ፣ አታጎንብስ አንገትህ፣ አንተ ጀግና ወንድ ነህ፣ ትምህርት ነው ለሌላው። መንሱር አንተ ጀግና ነህ፣ አትሸነፍም፣ ጥሩ ስራህን አብዛ፣ ለእንደዚህ ይረዳሃል። መንሱር አትሸወድ፣ መንሱር አትሸነፍ፣ መንሱር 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 si qaqqabeera si qaqqabna maaltu irra dhibe si qaqqabeera miti Mansuur. ያኔ ጭንቅ ሰዓት ካለ አስታራቂ ኢማሙ አለልሽ አንድ ሰው ነፍስ ያትጨነቂ ኢማሙ ሸፋ ሚሆነሽ አንድ የለም ከነቢ ሌላ ኢማሙ ሸለመ ወላ አልፊ ሰላት ወሰላም አላ ነቢ አልፊ ሰላት ወሰላም አላ ኢማሙ ሸለመ ወላ። ቁርአን ቁርአን የቀብር ጓደኛ የበዝረ ዘመዴ በልቤ ያዘልኩት ጥብቅ ነው ገመዴ መጽሐፍ ቢበዛ ስሙን ቢያገላብጠው ምን ያነበብኩትን ቁርአን ሳይገልጥ ቁርአን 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 ድንበር የማይሽረው ኪዳን የዛሬው ተማሪ የነገው ስሜት ቁርአንን እንቅራ በተውፊቅ ባለቤት ስንቱ የተረታው ተግባሩ። Hin bilbilameefitu siin achirra jirtu. Sigee sigee bakka si bira darbinu darbinu. Maal inni jiran? Safuu dhabboo! እሺ ጉዲህ ሙጫ ኬኛ ኑ ላላካ ጉዲህ ሙጫ ኬኛ ላላ እሺ ፍረቴ ገሌ እሺ Uffata sii bite beektaa, uffata magaalaa warra magaalaa sii bite jedhe deemiti shaaworii kana gaseen fataa jedhe dhiqadhuuti filadhu. እሺ Akka kana. Uffata sii bite jedhe akkam goota beektaa? Ilaa bultii kana qarshii meeqa itti baatee sii bite bitee boora. Kiyyumaa naa wal fakkaatu akka biyyaa laal uffata kiyya fakkaatu bitanii laal wal biratti. Baay'ee na jaaladha bara miti tokko jaaladha hodhuti jijjiiradhu jijjiiradhu kootu kun immoo fooxaa akka mana mataa tokkootti sana qabne kana ka'aniifati kana bilee dhiqattee geessite harmarra kaayattee godhattee dhufte akkatti kaayatte. Wallahi kana ani shorxaan uffadhee bar shorxaan na qabde. Amma shorxaan hin jiru mana. Deemi. Baafadhee dhufa wallahi lakka. Jawaalli biyya gidan jira. Haatee jawaalli maal goota rakkoon hin jiru. Issi gadi ba'aa jirti. Jawaalli haa ta'u namni jiru irraan kaasu malee. Achumaan achi gootee akkana gootee ofi cufte. Akkana mirgatti goone hammaamni kenna lifa qaba. Ati ol gootee dhuma akkana gootee achi gootee tara. Ofitti cufta san booda. Hayyee. Gabartitti eesumaa dhufte. Durdii uffata sii bitaa qofa. Maayini boorsaa isii keessa maal gochuuf? Si yaa rabbii kabaja waan butuutti tana gorte durii qabaatee jira. Jawaala waggaa meeqa qabadhe tana irraa qamaa bahe. Nyaata. Kan jiru jawaala. Ee malee. Tana waggaa meeqa deema? Yoo birri illee qabaachuu baatte dullatti guyyaa hunda himaa juuru sa'aatii lee hima guyyaa hima asumarraa laalatta waa hunda. Tiriidoon jiru bari. Maayini inni kun inni argame kun maayini? Maayini meme? Maal jarjartee waliin ka'anii qoy? Akka ol kaasan hin beeku. Lakki. Wanta irraa nama rakkoo hojii si maal harkiftaa miti du'e. Lubbuu bar wanti. Abboonni. Nama rawwatti lubbuu. Maayini? Oorotaa dhiiraa? Oorotaa dhiiraa? Meme. Meme meme. Dhiiraa? Birrii fuute. Birrii amma dura nyaatte. Shamarran hundaa kan nyaatte. Utuu halbee sitti hin kenne dhabee miti. Natti furii narraa takkallee. Halbee sitti naqa. Waan amma jedhe takkallee nabbisin. Dafi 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 dafi. Yalla bil. Tiyya teeti miti tuni tiyya kulo. Kuni doolaarri 5,000 kiyya. Teeti. Sooftilee si namne. Kootu fidi tanallee. Takkatti si namne. Takka. Daf. Kanammoo. Si kennu? Si kennu? Walumarraa nagaa barbaada. Kee fidi isin jedhe kee. Inni aannan nama nyaatti. Kootu fidi. Ati shamarran deemaa kan boboomsite nyaatta manfu'a. Manfu'a. Si namne gaafii gaaffilee gaaffilee fuuta jedha. Maal barbaaddaree kanarra sii kenne wanni kee kan fuudhe kun ati kana boboomsite. Shamarran Oromoo meeqa akkas goottee maa akkana goote? Dubbii takka biraan barbaadu. Waan akkasiifaatu nu qunname egaa. Wanta akkasiitu nu qunname. እና nu waa tokko gochuu hin dandeenyu. Yeroo jaraati akka barbaadan haa ta'anu nu garuu sagantaan irraaf qabanne kanuma fakkaata. Sagantaa biraatti amma walitti deebinutti. Mwah.